أشم أي أشم وي ها أعوذ بين جباتها عجائبة ها دبين جباتي أي يا خوتاو نمني برنا تيكو نمني كتوكو تتهاجر نفكاتي ها ها أكمل جرتمه أكمل جرتن نجيوما فيادا نجيني سيمبدادا ها خنياتن دغادا أكمل جرتن اسم فيوما أكام نجوما إنجلاليتو إنشغل كانانني كباتاي وسواسا تكتيتو مراتو سيراته ها أول لين دندامي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم نجو مايسن فيادا أكم مي شير إنفايت قدادا أرى وهي سنيك أبني دفنه لما فارسي بولا هاريا لينجي سجران كان رتي غرتي واي سنيك أبني دفنه اسمال غوتن شير إنفايت شيني دفه شير إنفايت شيني دفه شير إنفايت شيني دفه تنسيقله أكاسي ولينجا جيسمي شير غورا شير انتنو يسنت الفاتح أما باك أجلان الدبها جرتي لا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته باك أجلان سرتي الدبها جرتي أمني أرومو خدروان برجاجي باك أجلان إسني فالدبها جرتي جتشو سيغلا شير إنفايت قد آيسني ركوان قبو توليني سرّيسن مراتا سرّاته جاندا مراتا سرّاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمسن فيا بداري نمالين ديو بداري ناجاريو أورومون وجي ممايتوان جندگيسي والله إنشي دربي سرين نياتي جنسيغلي سرين أما وان نتي دران الرخون سيغلي ما سرين نجلا ميلا خنجلا ياتي عرابو جرتي ورم هاري بلزكنا تي أوريو جرهون والله إنشي دربي سرين عراب دي جنسيغلي وان نتي توفني برخون إسان أما وجرا كچو جراني يچو شير إنفايت قد عمي ولين درقبا أكمي جرتا ميزن نقوما كم تدي دفع ولين درقبا شير قرا شير منا ويسادا ها أنا أملا الوهين سنتهم بلجنكي أرى فارسي بولا غرتن سيغلي فارسي بولا هاري لينجيسو جران غرتن فارسي بولا كن هيوتا خينيا كتكيسو قبصو تينيا كتكيسو في لينجي فما جرا ورّي مابودا تيك توك إساني جلا ياتن ورّي بيجي إساني جلا ياتن سيغلي إسنيس ولماني غرتي ورّا قبصو أورومر دولو مالي قبصاو تا إسنين جيچو ولين قبصو إسنين جيچو نندن سيغلي تناون دا كغارتين خيسة انفورميشن جرون دا إسنيهما مالي فكا فارسي بولان هاريني برباچيسي مالي صدركا غرتي بريزيدانتي تي فارسي بولا دفي فوتو وجهو مالي برباچيسي بي مالتو مدمسيسي خجو خنا غبوئتي نكا غارتي إسنيهما إسي وني نونغر غارتن مالكا نوخفلا إسنين جيچان جرو شير إنفايت غوتنيتي سغالين تينيتون akka bakka hunda dhaqabdu siigale golay pipi hunda kadhadhoytu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh bagana gaandufta gola pipi hunda kadhadhoytu gootanii jechu siigale saniifu amma yeroonin qabuus waa xiqqishoo ittiin seena isin walii daddabarsaadha
إرجان كي يخون بكهون دك جوجودا الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خسلام تاخنا جنة أكم جرتن يويا نجيني بدادا فيومك أبدني جتشون الرجرتي والنسا جنتاتنا وعليكم سلام جال بقنا كان دوته الرواني سجنتاتنا لما فايت نديبسه دبين جباتي جتشو أما دروه أكما بيكمو فارسي بولا بيا على الراجل جنيتي فارسي بولا يوخا مفتوتا جاوري مفتجي خاني نمقات تباسسا مفتوتا خنفوداني بيا على الراجل جني جاورنو بيخا سيجالي جانيتي أولولا أوفو تراني أولولي سن قبانيتي الحمد لله يا رب العالمين تقوم ما خينيا خنسان نودتي بليسو في الإنسان هند إجارة شابسيني جيتشو الحمد لله رب العالمين شابسيني وبو في حيوتو أورومو أفان تي ولد دي بفني ميتا تكا وان دبر ستنين الرام فتنا وليا تشيسا يانا سيقالي فذكر جانيمي إسين سلاون ما بيتني وليا تشيسو ما بيتني تقومان الرئيس نيبها غرتي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جيسن هندنو warra wajjin dalaguun danda'an hayyoota gargar baafne walin rabbinne jaawarii fi taayyee walin dubbisan jaawarii fi sheekka abbutaa walin dubbisan lammaa fi marroo walin dubbisan tsaggaayee araarsaatii fi hayyoonni oromoo diigame ganaa qabsoon oromoo diigne jetteetii gartee piippiin sadaa jettee rafuu turte jechuudha sigale الحمد لله رب العالمين خانيتم هيوتا خينياس أنا إسيني وري شير سغليتي نيغوتني برانجيسن هندنو غلطة قدا قبدن سيغلي وعليكم السلام غلطة قدا قبدني هيوتا خينيا إبني وبو في أبسو خرانا جياتي for first time يرو دراتيف لغايفر يرو دراتيف أبسون هيدانو تيفي أبصون كرانا جاء ولين تيسي تبيلي تكرر تيسي عزويتي سيقول لا الما ميديا هم نينك أبو والدقيو هم نينك أبو إجارمون هم نيسينك عبدالله أسر على لجا سيقول يو والدقين يو الجليان يو سجلي ولي تفتشوا بهالنشير جوني أمته عند بيران جيني هجم تكك باورا كمنو هجم تكك دقيتي كمنو أسر رمضالو دندي ساجد qabsoon karaa nagayaatii fi qabsoo karaa hidhannoo walitti araarsuu dandeenyeeti arramarroo fi jaawartaa ani gartee gaafa marroon tarkaanfii fudhatu jaawarii gabaasaa gaafa jaawar diploomaasiidhaan siyaasaadhaan hayyoota ijaaruu marroo gabaasaadhaa si gale keeysaa fi alaan arra ijoolleen teenya waliin dalagaa jirti jechuudha waliin dalagaa jirti kani akkanuma laaftu dhufe sitti hin fakkaatin وأنا كلفت متى كنا أكنت وجين دلجن ستين فكاتن لفاتي تيا في تيتي إيجنتي يا في تيتي دجامي وري إيجنتي يا في تي دجامتك أبصون أرومو بكتك ديبتي قسمان أرومو ديجاني دبني يون ولا جدا كنا جيسن جاني ولا جنا ما خيسا باسني أكنا مني ولا جرة تركان في فلوت قراني أمته ولا جاتي في أوروموس الدباسو دبني أرسي خيسا جوا جرجاني جوان أرسي تكو جاني أرسيتي مميتشي منستير أنا ميتشي في إنجود أبتي ما يماخي سيجله جوا تكو أرسي خيسي جرجي سيجله قرتي أمته أورومو أدان ديجو إرجدت دبني بودا فارسي بولا أسون دابتني namicha mataa baaldiiti gororee keenya tokko kana hunda bitanii galchanii kana hunda ololchiisanii erga dadhabanii booda amma faarsee bulaan sun dadhabdanii sheekka abbutaatiifuu deebisu dadhabdanii sheekka abbutaa ummata isin jalaa garagalchee fixee akkamitti namni muraasni qoftiin sigale nama isin jalaa garagalchee miidiyaa isinirraa jijjiire finfinnee poosti godhuu isin qaanfachiisee sigale horiidarii namichi mana miskiinaa diigee gartee chaayinaarraa dirgimbillicii fidee mana shiishaa kana fakkeessu tana dhaadheessuu dhiiftanii ja'aniiti gartee gamaagamiin gaggeeffamtee warroottan garaa gurguddisan hundaa'u ganna qaajiiti gartee mogga qabamanii jiranii jechuuf faarsee bulaan dulloota sun ilkeen teeysan waaciniinuu dadhabdee
ilkeen teessa waacanii nu dadhabde jeniiti amma faarsee bulaa haaraya isin gootanii si gale TikTok irrattis gootanii miidiyaa irrattis isinummaan jala yaatanii laayikii isaanii guddiftanii fi dhageettii isaan harkachiiftan si gale arra faarsee bulaa haaraya leenjisu jiranii jechuun maaliif leenjisu jiran PP maaltu qabate maaltu dhalate dhugaa PP'n qabsoo Oromoo butamee Amaaraa fi Tigree fa'aa wal ta'uu gartee wal ta'ee nu dhufa jira jettee dhugaan rakkattee qabsoo Oromootiif dhimmamtee PP'n amma gartee warra sammuu duwwaa afaan dhedheera kana faarsee bulaa haaraya kana walii qabdee yoo jettan miti ansii fi isiniif miti Amaaraa wajji rakkoo takkan qaban fannoo fi abiyyi kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne Anjala Mureetiin sigale kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne wal dhabdeen isaanii ammaas abbaa fi ilmaa wal dhabe malee gartee waan Oromoo keessa galchaa hin qabdu jechuudha wanni isaan Oromoo yaadanii warra olii kanaa dhufee aangoo isinirraa fudhate jedhanii gartee isaan dhimmamanii godhaniif hin jirtu Oromoo wal ta'e aboonuu wal dhage ammallee rabbi wal nu haa dhageessisu ammallee rabbi wal nu haa taayisu ammallee afaan tokko rabbi nu haa dubbisu Oromoo afaan tokko dubbachuu eegale dhugaan sii Arsii fi Harargee jeen namni wal qooduu dhiise Harargee gosummaa wal qooduu dhiise kun ala kun noole kun maarree kun miitirkisho kun itu jaanii kan duraan gartee adda addaan godhan san faashina san gubne sigale Oromoo tokkummaa isii uummate kanaa PP maraachee jechuudha akkami wanni nuti facaafne jennu wanni nuti dhabamsiifne jennu wanni nuti ganaa walitti jechaatu nagayaa walin gaafattu jennu akkamitti wal taatee nagaya nu dhoorkite sigale nuti nagayaa walin gaafatan jennee gujjirra sigale akkami walii galtee nagaya nu dhoorkiteetu isaan maraachuu jira kanaafi faarsee bulaa tokko nan bifnee arra kunoo gartee leenjisaa jiranii ijatee isaaniin gartan booyyeen waliin footoo ka'eeti chaabbaatti dhawaafii jira kana waan itti kennamee jira wanni itti kenname sigale akkaataatti hayyoota kana xiqqeessan akkaataatti Jawaar Mohaammed xiqqeessan akkaataatti Marroo xiqqeessan akkaataatti Taayyee Danda'a xiqqeessan akkaataatti nuti warra sagalee ummataa ta'u xiqqeessan qabsoo Oromoo tana gatii dhoorkan amma maal jechuu tan nuti gaa Oromoof qabsaa'uu turre nuti Oromoof maal qabsaa'uu turan amma duraas Oromoo marra sagalee ta'aniiti Tigree fiduu dadhabnaan warra dheengadda Tigree naa dhuftu Tigreen lafa haa qabattu Tigreen Dabra Biraan geesse Tigreen miitirkishoo geesse jechuu tureetu Tigree san fiduu dadhabnaan sigale arra keessa seennee akkamitti diina jedhanii itti jiranii jechuudha garuu PP'n tana firraa garti abadan firraan gartu PP jechuun sagaraan isinime guddaan isaaniitu sagaraa fi PP'n amantiin qabdu sagararraa shuruuf kan hin dhabamtu PP'irraa kijibni hin dhabamu sigale ifirraa hin gartu waan isii nyaachuu jiraatu firraan gartu PP'n lubbuuf gowwaadha jenna gowwaan gorsa jibbaaseya iyyanna atitti iyyitu tana waan atitti aangoo naa qoodii aangoo dhaban faa jaabar aboo aangoon teessan isin harkaa ba'u jirti yaaboo nageenya ummataa eega yaaboo nageenya Oromiyaa eega yaaboo gaafii Oromoo deebisa Oromoon isin rakkaatu aangoo tana dhabdanii jennetti waywaachuu jirra bannuti osoo beekaniinuu badhaasanii wiibar sigale osoo beekaniinuu badhaasanii wiibar sigale yaaboo yoo Oromoo tana ajjeeftan yoo Oromoo tana daangaa isii sarbisiiftan yoo fanno jettanii Amaaratti jaartanii Oromoo tana ficcisiiftan yoo miskiina gartee buchisiisuu dhiisuu baattan yoo abbootii gadaa rashanuu dhiisuu baattan yoo warra ummanni kun jaalatu rashanuu tana dhiisuu baattan aangoo tana dhabdanii tattaan dhiisaa jechuun jirra bar meemma dhugatti nu himoo mee faarsee bulaa turre yaaduuf jira mee Jawaar Mohaammed kun kursii isin jala qabnaa jechuun hin turre mee abbuleeyyan kiyya mee yaadadha
mootummaan tanuma inuu amatni shan dabalamee fi mootummaan kun nagahee buusee jabaatee fuula dura deemu qabaa je'ee namni waywaachuun turre meenaa himaame. Meenyu aangoo gadhiisi je waboon warri lubbuu kafalu jiru kun jalmarroon faan gaafa Tanzaaniyaa dhaqan nuti federaala kursiisi jala qabnaa Oromiyaatti gartee seera kabachiifnaa kana qofa nu hayyamaa sigale hay namni aangorraa nu hayjeen hin jiru jechuudha. Mee dhugatti nu himo nu warra rakkootti himu jiru kanamo warra gartee dirgin billichii dhaadheessee mindaan kiyyame guyyaa isaan mindaan kafaliniif ol bahee mootummaa jijjiiramaatii miti yaane xiqquma waan kennaniif tana yoo irraa fudhatan sigale amma faarsee bulaa buleeyyiin gartan amma faarsee bulaan buleeyyiin gammachuun qabu maaliif nuti keessa wal beeyna waan taateef waan rakkina isaanirra ga'u an jaallan kiyyaa irraa dubbachuun barbaadu sigale garuu isaan gammachuun qaban. Amma PP jechuun akkanta lamana bunnaa beetii dalaytuuti. Wajji nyaanneen isii biran jirtu. Naalaffaateen isii biran jirtu. Naaf gatii kafalteen isii biran jirtu. PP kanumatti dhufee ijaarsasiiti. Kanumatti dhufeef kofoo baafatti. Kanumatti dhufeef paantii baafatti PP'n amalli PP san. Dhiiroo jaarsi kiyya kaduraanii eeysa kute. Dhiiroo wajji rakkoo fi balloo wajji dabarsineeniin araarfadha. Dhiiroo rakkoo keessaa inni na fuudheeti mee walit deebineeti malaamarii mariihannee wajjiin bultii teenya fuulduratti oofannaan PP biran jirtu jechuudha. Karuma deemaa hundatti darbaa jechuudha. Tanaafi har'a hoggee hangana leenjifte kana xiqqoo wanta jettee duruu kanaanis waliiti. Isaayyaas qubeellaa kaayyette Isaayyaas xiqqoo jala mammartee tu Isaayyaas inni shuruuf kooytaati afaan kanaas rigadhuuti bobaa kee kanaas gartee buukii firraa xaxxaragiiti sigale mee urgaayas deebi jennaaniin kutte sigale ka shuruuf kaa isiin beeyni kana jala kutte sigale sanitti dhayxee heerumti sunis dhaqee xiqqoo gangalchee xiqqoo ni shuruuf kooyta hoggi kunji isiin guyyuu jaarsuma jijjiiraa olti PP jechuun akkasii. Gatiin qabdu. Qabadhaa naa ta'ani. Warri har'a PP wajji artistiin har'a PP wajji dhaabbattu. Aktiivistiin har'a PP wajji dhaabbattu. Rogeeyyiin miidiyaa har'a PP wajji dhaabbattu. Gaazixenyaan PP wajji dhaabbattu. Jaafar Ali irraa baradhu. Jaafar Ali ariyameeti harka duwwaa Abrooppa galee waan godhu wallaaleetuma afaanin use. Waa hedduun dubbannu, waa hedduu gadi hin baafnu jennee cal jenne malee namni tokko ka isaanii wajji garaan jiru hin jiru. Faarsee bulaa buleeyyii caalaa ka isaan abaaru jiru hin jiru. Nama meeqaa dhiiga boo'u jira. Yaa Rabbi sabaan wal dhabe. PP dhaatan gartee daan kanuma itti kaafate dura qabatti. An dhaaba sirna qabu, intala ayaa qabdu, ta ol seentu bultu, ta gartee tartiiba qabdu seetiin fuudhe. Isiin edaan karuma hundarra namaa baafatti. Haareema dhufee baafatti. Yaa Rabbi mi'aan akkamiin ta'a? Jeellaa namni asi keessaa dhawamu jirti. Sigale. Wallaahi billaahi namicha galaana gaaromsaa jirurraa eegali. Hundi keessanuu maquma keessanii balleessitan malee wallaahi billaahi tallaahi rabbiin si kakadhe abiyyi oolchuu hin dandeessa. Rabbii tokkichaan si kakadhe. Mootummaan tokko siyaasaan isaa fudhatama dhabnaa. Mootummaan tokko gartee hoogganaan isaa maraannaan biyya san tasgabbeessuu bulchuu dhiisii tasgabbeessuu hin danda'u. Mootummaan tokko laal kan mootummaa jedhamuun sigale. Mootummaan tokko kan mootummaa isa jechisiisu. Dursa nageenya buusuu. Nageenya buusuu dadhabnaan mootummaa hin jaamu. Nagayuma maqaa keessanii balleessitan malee.
nagawma waan duraana ummataaf afaan banna jettanii afaan banuu turtan san biyyeen laayixan malee wallahi abiyyi baraaruu hin dandeessa. Let me tell you isirrittiin isinii maa dhageeffadha. Gaafa dheengadda jaawar jala turtanii jaawarrillee baraaruu hin dandeenye dhugaan isinii hima. Numaatu isin injifate gaafasiis. Wallahi arraas abiyyi jala hiixanii abiyyis baraaruu hin dandeessa. Maaliif yeroo kamiyyuu dhugaa qabattanii hin deemtan. Qilleensa laaltanii deemtan kijibdu. Tana na amani. Dheengadda jaawarii dhaabaasuu dadhabdan iyyitanii. Dheengaddallee jaawarin baraarre arrallee abiyyin baraartan. Jala mureetumaan sitti himantan. Dheengaddaas gaafa dhaaphaa isiniin jennu wahee arku jirra nuti. Arraas gaafa dhaaphaa isiniin jennu wahee arku jirra. Garuu ilmaan Oromoo kan ummata kana jala deemtanii sabboontota keenya maarree keenya jettaniin sigale isinuu diina Oromooti. Ana ammaa booda. Yoo peejii isaanii jala deemtan, yoo waan isaan godhan jala deemtan, sigale kanaa booda dirree baafatanii jiranii jechuudha. Diinota Oromootii fi warra dhiiga abbaa gadaa karrayyuu dhugee wajjiin warra dhuge. Warra harka dhiigaatii wajji yoo dhaabbatte atiis nama harka dhiigaa jedhamta jechuudha. Game is over. Akkami bara kana akkana keessatti namni shimallisii wajji footoo ka'uu dhiisi shimallisii wajji ijaanuu akka wallaaluu danda'a. Sigale. Osoon Oromoon miliyoonaan buqqaatee rakkachaa jirtu. Bishooftuu isin itti caffartanii farshootti dhuydan san keessa daandirratti nama meeqa mana duraa diiganii horiidarii janii abbaa ilmaan meeqa barandaa jala ciisu jira. Meeqa khiraa buusii milishaa kafaluu didde. Buusii maalii kafaluu didde janii hulaa manaa duraa buqqaafatanii meeqa duraa gurguru jiran. Akkamiin lubbuu qabdu nama Oromoo akkas godhu jiru. Nama Oromoo akkasin madeessu jiru. Nama sheekotii gartee arsii keessatti sheeka aalima rabbi rahmataa godhuufi. Sigale? Waalaikum salaam jaalzizo. Akkamitti gartee sheeka imaamticha gabbaasanii isaanii rashan. Osoo kana beekanii mootummaa Oromooti janii akkamiin namni lubbuu qabdu waaqaat. Ani siime jala mureetiin siime. Sigale. Wallahi jala mureetiin siime. Akkuma gaafa kaan jaawarii dhaabaasuu dadhabde jaawar baraaruu dadhabde wallahi abiyyi sin baraartu. Yaa farsii bula. Dhugumaan siiman. Akkuma dur kijibdanitti ammaas numa kijibdan. Akkuma dur ayyaallallattuu taatanii gartee mana kaanii kaan seentanitti sigale. Arraas ayyaallallattootuma malee abiyyi baraaruu hin dandeessa wallahi. Yoo atiniin baraara jettee halkanii guyyaa xaarteehu abiyyi gartee nama baraaramuu miti. Nama taayyee dandaa ka paartii san gadi dhaabee. Dhageeffadhu. Nama gartee sheekka abbutaa ka paartii san gadi dhaabe. Sigale? Nama Hangaasaa Ahmad Ibrahim ka paartii san gadi dhaabe. Qabrii teenya kan nu dhaabe. Sigale? Waa takka. Nagawma kabajaa dhabda malee. Nagawma saba kee dhabda malee. Nagawma laayikii fi fooloo ta'e dhabda risaa keessanii dhabda malee. Wallahi billahi wanni isin baraaruu dandeessan takka hin jirtu. Abiyyi is over. Is over. Sigale. An amma durallee dubbadde jecha kanarraan ta'e mootummaa jechuun muka guddaa tokkoon isiniin jemma dura. Muka guddaa tokko qottoodhaan jala teessee suuta murta. Qilleensi wayii itti dhufeetuma hucciisa. Gaaf tokko. Gaafa san inni Abu Dhabii kutaa xayyaara qopheeffate dheengadda gaafa warra wanti walii qabee abbootii qabeenyaa walii qabee haasawaan inni jenna geenye. Hadaraa gaanu biraa yoo dubbiin jajjabaatte akka nu biraa kara Dubaay hin baqannee jeen sigale. Sigale? An baqachuufiin deemaa jechuu afaan siyaasaati. Laal ollaan guutuun itti garagalee jira. Paartiin keeysoon itti garagaltee jirti. Waraanni isaa diigamaa jira. Dhugaan siiman.
waraanni Abiyyimma waluun dhaga'u. Ijoolleen Amaaraa yoo deema Amaaraa dha'ee jetteen hin dha'u lammiitii jaan dhawaa isin jaa. Ijoolleen Oromoo deemu woboodha yoo jetteen hin dha'u maaliif hin dhawa jaa. Ijoolleen walitti dawwalteetti dhufuuf jirra hararraan duraa maqaa waliin jechuu jirti. Teknooloojiin ka guddate. Arra dirqama bahaa jaaniin hundiisanii bakka karaa akkasirra dhufuuf jirra hararraan duraa maqaa woboodha dawwalti. Adeero dubbiin dhumateera. Waan dhumateef jecha ifixuu yoo barbaadan deema no problem. Gaafa nama kaase sigale gaafa nama kaase namaanii mujarrabbi sigale isin kaasee deemaa piippi dabalama rakkoon hin jiru. Garuu ummanni Oromoo isiniif hin dhaamsa qaban. Mootummaan kun mootummaa Oromooti wanni jettee ati burjaajooti jirtu. Mootummaan mootummaa Itoophiyaati. Yeroo hunda waan kana irruma isinii deebinee dubban. Mootummaan mootummaa Itoophiyaati. Paartiin ammoo paartii PP jaamtu. Ka hoogganu nama Abiyyi Ahmed Alii jaamu. Mootummaa Itoophiyaa keessa Guraagee jira, Walaayitaa jira, Kambaataa jira, Amaaraa jira, Oromoo jira. San keessaa liqoombar Amaaraa fi Oromoo fi Kambaataa hundinuu filatanii Itoophiyaa bulchuu jiran malee Oromoo maarree hooggana Oromoo miitirkishoo adeeroo hijiba isiniin sossoban kana dhiisi. Ilma Oromoo ta'e Oromoof maal godhu jira? Oromoo gidirsu, gibiraan gidirsu. Hayyuusaa dura ajjeesu, biyyaa baqachiisu, hayyuu salphisu. Sigale. Footoon Jaawar Maammatta dheengaddaa bar dhaamsa guddaa qabdi bar. Maaliif qilleensa san keessa dhaqe? Yoo bishaan baaraati jennee jettanii kan ichi haatan taate yaa piipii qilleensa kanaa isin fuudhuu ta'a jechuu fi himuu fi jira bar. Sigale. Akka waan Jaawar nama wajji irricha godhu dhabee kophaasaa irricha godhe jan sigale. Hayyuun laal body language'dhaan dhaamsa dabarsa. Afaaniin gabbahee dhaamsa dabarsa. Sigale. Ijaani dhaamsa dabarsa. Qaama afaan qaamaa janii jira bar. Qaamaan dhaamsa dabarsuufi jira. Yoo isin bahara diimaadha fuuna jettanii asiin ichi haatan qilleensa kanaa isin fuudhaa jechuun jira bar. Sigale. Beeytak akkas jechuu jiru. Sigale. So isaan amma wanni yaaniif hayyoota kana xiqqeessisiisuuf. Meelaalaa warra dheengadda Jaawarii je'ee maraatu jiru. Warra dheengadda Acaaluu goota keenya je'ee maraatu ture. Arra sanumaatu Abiyyi goota keenya je'ee maraatu jira jechuudha. Sigale. Meekami goota keeti yoo jette sii deebisuu hin danda'u. Oromoo biyya bulcha. Maarree Biraanuu Juulaa Oromiyaa keessa dhalate yes. Nama Oromooti yes. Garuu waraana Soomaleetti raayyaa ittisaa keessa Soomalee jira, Amaaraa jiran sabaa sablammii biyya saniiti. Raayyaa fildi marshaal, fildi harshaa Itoophiyaati malee ka Oromooti miti. Sigale. Arra cinaasan maali jirti uzoo ilma Oromoo ta'e? Maaliif raayyaa ittisaa kunoo Harar brigeedii guutuutu magaalaa Harartaa ilma Oromooti? Maaliif gaddeemee uummata cinaasan sanirraa arraa nama meeqaa du'e? Nama 7 du'eemi. Ijoollee daa'ima dabalate Soomalee ajjeefteemi. Ilma Oromooti maaliif gadinaa jenne? Ni harka guyyaa dheeraa jimaa quufee miidiyaarra oola. Ni harka poostii keenya ni harka. Cinaasan bakka kanan namaa dhumee ni harka. Ilma Oromooti maaliif hin gargaara? Okay, dheengadda Gabrasiyoonii fi Samooraayoonisiitu abdiillee nurra jaare. Isaan ilmaan Tigreeti. Tanaaf akkasuma godhan. Okay, Abiyyi Ahmed ilma keeti. Cinaasan ammallee dhumaa jirti. Mee maaltu sii jijjiirame? Mee cinaasanuma fudhadhu. Mee maaltu sii jijjiirame? Mee daanguma Baalee fudhadhu. Gurraa dhaamolee gurguramtee jirtu. Wayna arra isinii himeen. Mee Muyyaalee fudhadhu. Booranne Muyyaaleen Oromiyaa walakkaa handhuura Oromiyaa jirtu. Gurguramtee jirtu.
sigale oromiyaan ati dhiigaan saraarratte abbootiin tee gartee dhiigaan dabarsanii si kennanii kutan arra shirishaaroon gurguramtee kilaasteraan diigamuun deemtu wanni oromiyaa jedhamtu digital ID'n amma hiraa jiran gubbaa oromiyaan ni jirti wanni oromoo jedhamu eessa jirti sigale sistemaani gartee destroy godhu jira jechuudha oromiyaa akka atin beeynetti ani ilma keeti jechaa destroy si godhu jira jechuudha ammoo booda wayii kana seeneen hin taatu nu warra gubatee si himu jira jechuudha gaafa nuti qaallicha kana deeggarru osoo namni katti isa beeku isaa wajji dalage gabbahee kan nuyi mutaate namni tokko katti hin shawwadamu ummadu namni tokko kana hanga caaluun duutaa'ee ilaaluun jiru namni tokko hanga abbaa gadaa karrayyuu farra shanaman kataa'ee ilaaluun jiru sigale so warra nuti warra wajji dalagee waan kana wajji gadhaabee beekuutu si himu jira booda wayii kana seenee hin taatu sun waan qeebala maatii miti sigale akka gartee eega shahadaa eega duutee ruuyin keessa baatee qabrii seentee ugii gaafin si dhiyaatte jan yaa rabbi ol na deebisii jaajan sigale amma booda ol deebuun hin jirtu akkasi namni osoon itti iyyinu osoo wanni kun farra oromooti malee ilma oromooti miti jennuuni wanni kun gartee oromiyaa fi oromoo fi sintaatu osoo hin jennetti iyyinu nuu beekanuu keessa dalaguu ture nurra gaafa duultan san waan kana nuu gadhaabe abbaan muka dhaabe firii inni biqilchuu wallaalu jennee osoon isinitti iyyu jirru gaafatti deemtanii firii muka sanii nyaatanii wanni summii isinitti taate wayi firii muka kanaa wayi kana seene hin danda'amtu isiniif himaa jirra abiyyi ni kutaa 100% sigale tanammoo yeroo deebii sii kennaa jechuudha dowworii ammaaf si fakkaachuu dhabuun malchiisa sigale ammaaf si fakkaachuu dhabuun malchiisa yeroo gabaabaa keessatti arkuuf teessa garuu inshaallah arkuuf teessa way ana michuu hangasiin gaajuu santu hangana destroy ta'e way yeroo warra irratti jaara jeekkatte ati profaayila godhattuun kana jecha gaara keessa oreogii garde way abaluu faaniif kun wala yeroo gabaabaa keessa yoo ati kan hin jiin kijibaan anji arkuuf teessa saniifu ummanni oromoo faarsee bulaa haaree malee injii gabbee kanarraa ifeeggadha wanni isaan godhuu deeman mootummaa oromooti siin jedhu wanni isaan jantanu ajandaa jijjiiruu hin danda'an akkaataatti si morman hin beekan akkaataatti sirna kana dhaadheessan hin beekan akkaataatti sirna kana qaceelchan hin beekan osoo beekaniiu sirna nama dhaga'uu miti namichi gurra kana nama dhaga'u rabbii tokkichaa hun dhaga'u naqaallichi ilma namaa dhiisi sheeytaantichi guddaan wadallootiin tu nyaattee dhuuyde baramma siyaasaa beekuun usanii gabroomuudhaa siyaasaa beekuu ta'e abalu bar siyaasa beekaase yoo jaan nama usee gartee dhiitamaa irratti tufamaa sirna keessa taa'uutu nama siyaasaa beeku jedhama hamirga fi falmatu immoo nama siyaasaa hin beekne jechuudha akkasii yaadanii lakkii kawaa arkee falmatu kana kun harreedha wadala malee ilma namaatii miti jechuudha kawaan irra fe'an hunda baadhatee deemu yoo barbaree irra feetes tamboo irra feetes jimaa irra feetes kabaadhatee deemu wadala malee ilma namaatii miti jechuudha ka hubatee mirgasaa mormatu jiru ummata saati mormu jiru kanaatu nama siyaasaa beeku so saniifu aan amma faarsee bulaa haaree malee injii gabbee kanaaf dhaamsii akka sheekka abbutatti an qabu wallaahi billaahi naguma if salphiftan malee kanaa booda mootummaa kana baraaruun hin danda'amu amma wanni isinitti haasawan amaarri walta'ee nu dhufu jira amaarri walta'ee ka isin leenjisu jiru sun mataan isaa amaara dhugaan siiman
قيس اللينجي سوتر سون شمال اسمتان إسا أمار هاتي تيمالي جين هاتي منخيتي هو مالي جين أمارا غنغلچا بولتي أمارا رادلتي هرميتي جهتي أمارا دونغچا أمارا الربسون أبارون انتاتو جيجو أورومو نموان جل مريفتي مو أمارا في أورومو الدباسون اندن namni khu walirra dhalee jira khu wal qaadibatee jira khu wal gangalchee jira khu yenee fikir waliin jee jira hay ummata walirra dhalle walirra horre wal keessatti hen gartee adda baasuun hin danda'amtu adeeru kijiban manafxanyaa maarree mitir kishooya ekonomii biyyaa diinagdee biyyaa siyaasaa biyyaa haga ammatti namni sossoosu jiru amaaraa jechuudha namni geggeessaa jiru amaaraa jechuudha بر أما وني تجار جدا تون دختنا أي قرتي دجينا ما قرقرتي ملي شفتيسي أما جولي شواتو قبيني أركتي ما هل قبيني ما أركتي دجي مسكينة شوات كبديتو ترفا بقاسي سيغلي دجي سا قرقرتي هقا ما بر زبن يادا جولي شواتي أكو مغافة دوري زبن يادا بر مي تجارو ما أورومو تين تابي خيسا أرك مي توكو في دمي توكو رانغا خوراني خيسا تجار بيتين أبدو خيسا أورومو توكو في دمي هنجرو جاجو سرنا كان جلا قبتي كجرق جيسو قدانيتي غارو أفانا هجي جرى برا كان إسنرا سوسو بجرى برجانين هجي سبرا دوفان هاي إسنر دوفو جراني برج إنيونو دوفو جرى أمار برسانو أمارا منا خاتي تاو جرى شيطان تيجو قدان جارتي نسامال سيقال جارتي نسامال سيقال هاي هوجي إني كان فنو فيتو أمارا فيتو خانا وان جالتو تفكادا هركسيتو إيغا نياتو ديسي تريجان بيخا فكيسو داما فولا خاميرا درتي هركر برنامجو خون سلا دراو مدلغير بر فيلمين إسا الدنيا راتو كفاتاتي بي شاروخان نميجي شاروخان كان سلا شاروخان يوجين صاحبته فيلمي سرد دلغي والله إني سياسة وزون انتاني فيلمي راتو لاي جارتي الكم منا توكو وجنبول guyyaa oggii dhufe areeda kana qabata maal qabata bar nama jaalala dirqiiti ifra kuni beeyta bar maali amaaraatu wajjin jiru janii iccitii baasan silaawu nuti nun dhageessani dur isinitti himne amaaraatu bar jaartii wajjin jiru janii iccitii baafnaani sigale isaanitti himuudha rakkachuu jira مي مالتو سرك سجارتي تي فرقتان هركر خات فرقتان أريد خنا كبتي فرقتان دعرة وجتيسي فرقتان مال وجتاتي مالتو چنكي دل ثرانو سيجي وصورو غمانجا ولين كباتي مما هيوتا خينيا خنا جارتي نوما كبني إساني كس غورتوني كرتني ماليف وانغر سيسنين كبني يجو سيجل سنيفو جارتي إيجا هركا إسي نياتشو والله بالله إيجا أمارا وجه والدو إيجالن تكا وانزل ناشقوتي أبيجي نياتا إفيف قودتا أبا فيتي نمت ليهاتو يوغا باتن غافردا نمتوكو وزو نياتا إسانقوني أكام بيكم ندفع بيكم نفاجي جاتمالي أبدن نياتو إيجال نما هنگس تكا هاد أمانا فراو أمانتي دا بماليف أكا لمي إسي إيجا إسي فتو جروني بيخايج dhiiga nama isii akka dhugu jiru ni beekaa jechuudha. So shayxaanticha maatii firraa'uu abdii dhabe kanaatu ati immoo abdiin itti hora jettee hafaarsee bula haareetti leenjii fudhattee haaree marroo dirribaa arrabsuu deemtaa jechuudha. Woboon ammaa amaddii damu laalamee uggii tarkaanfii woboo tana fudhanne tarkaanfii woboon fudhattu nuti poosti goone nu jala dhufanii viidiyoo waggaa jaha duraati viidiyoo marre waggaa jaha dura yoo taate guyyaa san poosti godhire fidiitii komantii jala kaa ilaal kunoo viidiyoon tun guyyaa kana ajeeti kijibdu akkana ja'a jaanii orienteeshina isini kennanii memma laale akka jirutti walirraa qophii gootii bar girrisaan tun faarsee bulaan guutuun tun amma wanni faarsee bula janii har'a inni leenji cufti maay pirezidaanti jechi sanuu katabachuun beeytu walirraa qophii gooteeti jechi isaanii hundi wal fakkaataa jechuudha. Saniifuu obboleeyyan kiyya
isin amma warra dheengadda gartee goote jettanii jala horii turtan san arra kunoo Shimallis leenjisee isin gabbaase nuti dheengaddaas ummata jazbaa kanaan girrisa yenneen malee girrisaan kanneen ila amma namni taayyeen faan qeeroodhaan girrisaa jee jira girrisaan kana kamma Shimallis marsee taa'u san gartee kadheen gadda jaawar jee wuu jee dadhaban san gartee warri jaawar deeggaru ammaas numa jira bar tartiibumaan taa'u jira mee laala sigale tartiibumaan taa'u jira mee namni jaawar deeggaru nama jaawar deeggaru girrisa jee qeeroo Oromooti lakkii girrisaan kunoo kamma girri jeechi jiru sanii sigale farsee bulaa jee kan sheekka abbutaa maqaa baasee kanaa jechu malee girrisaan qeeroo Oromooti miti so saniifuu girrisaa haaree ammachi dhaqee farsee bulaa haaree orientation fudhate kan gartee isin guyyaa dheeraa TikTok irra wajji ooltan kan guyyaa dheeraa miidiyaa kanarra wajji ooltan warra sanii jechu warri sun saniifuu irraa ifi eegaa hayyoota keessan dhageeffadha sigale waan namni isiniin juu gurra qabadha diinaa fira adda baafadha sigale namni tokko sirni tokko hogii duursa hayyuu keetirra duulu ummata tokko hogii balleessuu deemtu dursa nama hubataa keessaa dhooyta jechuudha kan dandeeysin ijjeefta kan dadhabde irratti ololta jechuudha xiqqeessiteeti bakka haasawa isaa kana akka gartee inni fudhataman qabne akka majaawar irra godhu jiran kana akka marroo dirriba irra godhu jiran kana akka mataayeefaa irra godhu jiran kanatti haasawa isaanii gaxiqqeessita haasawa isaa dheengadda akkana jee bara akkana jee mitirki shoo polotikaa irra dalayda eegaa haasawa isaa gaxiqqeessite namni isa dhagahu hunda gartee wallaalaa kana jala as deebiftee booda gurmuu tanaan hayyuu kana dhabamsiifta jechuudha hayyuu eega dhabamsiifte jaankii taan waan walitti hafe dhabamsiisuun laaftuudha sigale isin finnaa baroo harka siidhawaa jechuudha wallaalaan amma Oromiyaan diiguuf yaana oggii janin Oromiyaa tana gatii meeqaabbe jabaa meeqaatu rakkufe maatii meeqarra diigame namaatu manaa wajjiin ibiddaan gubatee bar Oromiyaa jecha juu kana fiduudhaaf bar cidhaanitti bar dhiira teenya hayyoota keenya bar bishaan rarraafame bishaaniin haayilaandii rarraafame bar Oromiyaa irra jirtu tan laaftutti gartee diigaa maal nu dhabdiimi Oromiyaan maal nu fayyaddeemi amma gartee faarsee bulaan jechu jiru kana dhiira meeqaa gatii irra kafalee bar jabaa meeqaa irra kufee bar ilmaan meeqaatu bar Oromiyaa tanaaf abbaan biraa du'ee hiyyoomee bar maatii meeqaatu bar distroo irratti ta'ee gartee haadhaa fi abbaa fi ilmaanii fi kunuundi adda faca'anii sigale jecha Oromiyaa juu kana fiduudhaaf laaftu dhuftee si fakkaatte yaa faarsee bulaa Oromiyaan laaftu dhuftee si fakkaatte sigale so dhiira meeqaa gatii kafalee bar arrallee gatii kafalaa jira bar waboo wanni kufee kuffisaa jiruuf dhiiga isaa gartee dhangalaasaa jiruuf akka namaa dhagaa cabsee dardaroonni kun jiraachuu wallaale bar ummata isin caalaa barumsa qabu ummata daree keessatti illee kilaasii keessatti illee ummata gartee qabxii gaarii fide hiikaa bilisummaa warra beeku hiikaa ifiin bulchuu warra beeku sigale hiikaa ifiin bulchuu hiikaa daangaa ifii kabachiisu hiikaa mirga fi falmachuu hiikaa qabeenya fi fayyadamuu warra beekuutu qawwee hidhatee bal lubbuu tana kenne namni waan hin beeyneef akkamiin lubbuu kenne mee asumarra siin galu warra kana hiikaa beekuutu itti kenne gariin namaa aangoo dhabanii maal dhabanii aangoo wallaalaan faarsee bulaa biyya alaa tanaa galee bakka fedhe taa'u jiru aangoo wahiin itti murteessuu hin dandeenye tan sabaan itti fayyaduu hin dandeenye tan mataa keetiifuu ittiin baraaruu hin dandeenye sigale aangoo namni taa'ee rimootaan si oofu
Aango qaallichi sheexaantichi booyyee Oromiyaa irra kaayee kana gaddawwalee si galee maaltuchi si geesse jee gartee maaltu tana godhi siin jee aangoo namni rimootaan kontirool si godhu tana aangoo seeti. Tajecha sarara lamaatiin namni yoo sirritti ergamuu baatte irraasee ari'u tana aangoo seeti. Si galee aangoo seeraan heeraan arkatanii malee aangoon filmaataan arkatanii malee aangoo namni bakka si kaayyatu ergamtuu abaluu jaamta. Ama pirezidaantota sheexaantichaa kaayyata. Wadallootiin sheexaantichaa wadalloo nyagoolee akka isiitii nannaqatti jechuudha. Yoo rakkoon takka uumamte sheexaantichi wadala kana booyyee dawwala. Booyyeen ammoo wadallootii godinaa fi kanarra naqate gad dawwala jechuudha. Maaliif yoo isaan sirriitti hojjechuu baatan aangorra ari'aa jechuudha. Maaliif uummanni hin filanne jechuudha. Silaa uummanni filatee bakka bu'oota uummataati. Uummataa buusa uummataa kaasaa jechuudha. Amma taa'ee danda'a bakka bu'aa uummataati. Rakkoo uummataa dubbannaan ati sirri wadalan taane jedhanii fuudhaniidhaa naqanii jechuudha. Sigale. So sariifu aangoo maaltu jiraayi mee aangoo maaltu jiraayi mee namni aangoodhaaf hinaafee maaliif hinaafee sigale. Qabeenya harkachuu bar qabeenya amma warri qabeenya harkatee dhiiga namaa dhugu jiranii bar. Qotee bulaa meeqa addachirraa buqqee ba'uu jira. Qotee bulaa meeqa baasaa buusii maraachanii boochisu jiran. Miskiina meeqa ba'uu jira. Yaa Rabbi maa biyya tana keessa na uumte miskiina meeqa jechuu jira. Sigale. Dhiiga namaa kana dhugu jiranii. Wanni kasi garaa afuufee garaa hanga khintaalaatiin ga'uuf dhiiga namaa kasi boqoysee bar. Sigale. Dhiiga namaa kana jaamsee bar waan nuti ilaallee garuu tan. Jaamsee qaallicha bar Rabbiin Oromorraa kaasuufi bar jaamsee nagaya buusuu didee cufanuma ciniina. Amaara ciniine, Tikire ciniine, Oromoo duraa'uu ciniine, dursa Oromoo ciniine, itti aansee Tikire ciniine, itti aansee Amaara ciniine, itti aansee Isaayyaas, Soomalee, maal addunyaa tana guutuu diina godhee fixe. William Ruto namicha Keniyaatiin biyya hanga hoonkana dibichaa geessu tana sodaannaa miti Keniyaa udhoyinee fudhanna akkana godha namichi maraataadha jechuudha. So saniifu ummanni keenya dammaqa awwaan takkaan isinii amma laga diimaa Isaayyaas faan dulloomanii dardarri tokko Eertiraa keessan jiru laga diimaa fudhachuu qabna faa jettan. Akkuma ati laga diimaa fudhachuu irratti tokko taatutti laga diimaa san dhorkachuu fi Shaabiyaanii tokko taati beeku. Biyya alaatiis galee dardaroonnichi baqate sun lolaa beekadhu. Akkuma ati biyya teetii loluu barbaaddutti dardaroonni gartee manguddoo dhiisee baqate sun deebi'ee biyya isaatii lolaa beeku. Sanuu uummata sabboonummaa qabu. Uummata hangas gootummaa qabu. Uummata hangas gartee wal dhagayu. Digale? Isaan waliin dhagayanii ati wal dhageessammoo. Meeqa biyyaata isa namni keenya kun? Dargaggoonni Isaayyaas Eertiraadhaa ka biyya alaa jiru hoggii asab Itoophiyaan irraa fudhachuu deemtu Isaayyaas hin dhagayan. Ati heemmoo hoggii asab fudhachuu deemtu si dhagayan. Afaan Oromoo akkana jedhamu jiraame. Isaanis akkuma ati tokko ta'eetiin asab fudhadha jettu tokko taanee asab keenya dhorkachuu qabna jaa warri wal mormuunti. Sigale. Ifiifuu isaantu sirra wal dhagayaa jechuudha. Isaantu sirra wal dhagayaa jechuudha. Saniifuu ummanni keenya lola gatii hin qabne, lola bu'aa hin qabne, lola kaayyoo hin qabne. Sigale. Kanaan yeroo teessan hin gubina. Kanaan ilmaan keessan qacalee akka sheexaanii dhiiga dhuguun godhina. Dida nagaya lallaba. Nagaya nu barbaachisa jaa. Sigale. Faarsee bulaan mee faarsee bulaa Amaaraa kanarraa bar
faayidaa saba isaanii duran dhaabbatan faarsee bulan Amaaraa. Meerraa baran. Ijoolleen tiktookaraa Amaaraa waan tiktook irraa harkattu kana walitti qabdee miskiina kana gararraa kaaftee gargaartiin. Sigale. Ka Oromoo kun ammoo kiisha kaayyatee ka biroo barbaada. Mee baradhaa. Waan gaarii namarraa ni barata, waan badduu namarraa hin baranne malee. Aadaa gaarii namarraa ni dhaalan. Aadaa wal gargaaru, aadaa kijiba xiqqeessu, aadaa wal dhageeffachuu, aadaa wal xiqqeessuu dhiisuu barachuu qabnaa jechuudha. Sigale. Sheekotii manzaraatiis. Sheekotii manzaraa tana hogginjuu laaftuun seenaa. Bilisoomni idaan duraanuu garaayisiitiif qabsu. Osoo ummanni laa ilaaha illallah dhumaa jiru. Sheekotii manzaraa kana maaliif hin jani beekta? Manzaraa kana jala waa hedduu dhooysita. Akka ijjitee akka aara qabduun gartu. Akka waa hatu jirtu ijjitee hin gartu. Namni ijarraa waasi beekaami isla yoo manzaraa firraa fuute. Isaan manzaraa kana jala waa dhooysan. Sheekotii manzaraa tanaaf hin nyaansi. Warra as jala waa dhooysu jechuudha. Hanna isaanii warra dhooysu jechuudha. Kijiba isaanii warra as jala dhooysu jechuudha. Jecha rabbii gurgurachuu warra as jala dhooysu jechuudha. Hiikaan isii maanaa naayatoota kana. Sigale. Mee amma takka cinaasanii dhiigaa gad naqamu jira. Sheekotiin manzaraa taara argeetun takka gabbaatee dubbachuu jirti dhiiga namaa sanii. Cufti gaa amma kunoo salafni abaluu akkana jee salafiyyiin akkana jee salafiyyiin akkana jee jettee tanarra wal fixu jirti jechuudha. Maaliif nuu ajanda nuu ummata agartee ajan sagalee ta'u jiru kana agartee sagalee kana karaa birootiin ukkaamsu akka namni amantii walis seenee maaliin kun salafiyyiidha kun suufiyyiidha kun maariyyiidha adeero laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jennaan gayaadha. Rabbiin tokko Muhammad ergaasaatti. That's it. Kana ichi suufiyyi shiiyyi miitirkishoo wanni paartitti wal baaftee gartee wal fixxu ati wanni qabachuu qabdu laa ilaaha illallah Muhammad Rasul salaata keessanan soomanas that's it. Hay maaltu paartii shari'aa keessatti uumse? Sheekotiin manzaraa garuu garee barbaaddi. Garee gartee yoo mootummaan waan isaan hatan tana hunda gartee kan mootummaan jala deemu taate sigale ittiin sodaachiftu ummataan sirra kaasa dargaggoota hanganaan na jala jira yaaniiti kanaan isiniin daldalachuu jiranii bar sigale so saniifu sheekotiin sheeyni kee jechuun sheeka gaafa ati rakkatte si wajji rakkatu sheeka gaafa ati dhiide si wajji dhiigu sheeka gaafa ati cinqamte si wajji cinqamu laali warra kiristaanaa kana ortodoksii fannoon ilmaan keenya yoo barbaadde fannoo wajji walloli malee ummata nagayaa mana barnootaa keessatti dirooyiniidhaan hin fixxuu ja'anii dura dhaabbachuu jiranii. Abbaa amantii jechuun kana. Abbaa amantii Oromoon amma abbaa amantiin qabdu abbaa garaa yoo taate malee abbaa gadaatii sin qabdu abbaa garaa yoo taate malee sigale kana namicha waan haasa'uu fi waan dhiisu hin beekne amma deengadda gaafa warra kibbaa dhaqe waan inni jedhe geessanii sigale gaafa warra kibbaa dhaqe kibba tana dhaqe kilaashiin loluun moohamuudhaa jaabar kijibaan ifii dirooyiniin namatu maati. Ifi xayyaara kanaatiin isin galfadhe jecha ifi misaa'ila hangana dheeratee eeltiraa dha'uun qaba jechaati sigale kilaashii loluun moohamuudha barammaa dubbii kilaashi tana gaxiqqeessu maaliif akka moohame waan amma akka moohame amanee jira jechuudha. Waboon akka dhukkeerraa kaasu jirtu fannoon akka dhukkeerraa kaasu jirtu sigale amanee jira jechuudha sigale kilaashii maarree moohamuun inni maaliin ichi taa'u jira. Hay dhiitee kufaa kanatti gartee milishaa kanatti hidhee kilaashiin nama gabroomsaan jiru sigale ifii dirooyiidhaan nama dhawa ifii taankiidhaan namarra oofa ifii dhiitee kufaa kana gartee kilaash kanatti hidhee ganda keessa oofa ati immoo kilaashiin loluun doofummaadhaa jira. Atis doofaadha gaayoo akkas taate.
sigale khilaashi samoo khilaashi dhukkee isarraa kaasuu isaati himu jira jechuudha sigale nama waan haasa'uu fi waan dhiisuun beeyin akkuma gaafa kaan qorannu malee niinu je'ee gartee hijiba gayyaase ajjeesuu moohamuudha mee namicha kana jechuma inni je'e kan inni hujirra oolche laalaa sheeytaanticha kana sigale jecha je'ee nulleen akka isa deeggarree isa harka dhooynu nu godhe san mee tokkuma kan inni hujirra oolche naa hin jiru jechuudha saniifu ummanni keenya dammayxanii sheekallee jettanii imaama masgiidaa jettanii sigale waan guyyaa ati rakkatte si biran dhaabban waan guyyaa ati gartee rakkatte sagalee siin taane feema samaarre jettanii gartee warra sammuu duwwaa ka afaan dhedheeratu kan barjoollee humaan beeyne tana fooloorii hangana qabdi janiiti fuudhanii sheekotiin gurguddoon ati alima jettu kuyyoo jalaa dhufanii aboo arra abaluun nu jala jira ol baasa maasha Allah tiyya kanaat taa'ee haasawaaf nama hudduu dhalaa poosti godhuun beekamsi nama intala muslimaa takka salphisuudhaan beekamtii harkatee fooloo harkateetu sheekotii manzaraa tana bira kabajaa qabaa ati fooloon kee xiqqoo liinaan kabajamte feetu wallaalaa ta'e feetu waan feetite isaan bira fooloo meeqa qaba nama meeqaa isa laala jan namni khumni silaallaan numaatu ati profeesara 800 silaallaan digrii qabda 700 silaallaan diplomaasii qabda diploomaa qabda sigale wallahi baruma kam keessa jirra namni kun haasawa beeke waan haasawu kana understand godhe isaan biran jirtu sigale saniifu ummanni keenya dammayxanii sheekha qabnalleen jina annabiratti sheekotiin manzaraa sheekhaa miti daldaltuudha malee namni gaafa ati boochu namni jecha rabbiitiifuun bitamin isaan jechi rabbii sun kami lubbuu namaa takkaatu ka'abarra qaalii ya rabbiin subhaanallah jabaatee guddate qaalicha miliyeenaan buqqisaa oolu kana sirratti eebisan dhaabbatanii qaalicha miliyeenaan gataa oolu kana sirratti eebisan dhaabbatanii qaalicha miliyeenaan hidhaa oolu kana lubbuu namaa sanuu lubbuu muslimaa mancaasaa oolu kana halkanii guyyaa kana gartee aboo oliin isaa adeemu aboo muslima ol fuudhe ol isaa aboo maarree ol fuudhe siin jaan sii gale mee muslima maal ol fuudhe muslima diinagdeen hiyyoomsa nama lamaa sadii badhaasa inni itti kennu kana kan muslima kanumaatu represent godha bakka bu'aa muslima guutuu sii gale nama lamaa sadii fuudhee koofiyaa sheekotii manzaraa tana wajji footoo ka'e sii gale filima isaa dalage ganaa inni amata afurii fi shan sheekotiin ganaa sheekotiin manzaraatu footoo tanaan oriiti inni irraa quban qabu isaan irraa wallahi billahi talla rabbii lubbuuti yarqaa qabuttiin isinii kakadha warra saba saatii dhaabbatu warra ortodoksii santu kabajaa qaba isinirra isa biratti waan inni isiniin juu qubaan qais zimbiloon shee abalu faadhuuf jira isinirraa hangas takka isin tuffata osoo beeytanii afaanin ogin isiniin juu kana waan irraa kabajaa qabdan waan biraa kabajaa qabdan isinif fakkaate namni isin caalaa inni tuffatu namni inni oromoo caalaa tuffatummaas yaaboo saba kana keeysaa dhalatte dhiiga saba kanaatiin aangoo tana dhufte rabbii gaafuma takka deebisee maal deebinaa kanneen amaara aarsuun taati yonin gaafi oromoo deebisee amaaraan natti aara gabbahee immoo amaara aangoo teessan fudhachuu deema maarree jabooyyeen sii gale aboo waan akkanan nama gubaa sii gale waan akkanan nama gubaa hoggii waan keeysoo isinii himan fuudhaa irratti dalagadhaa yaa ummata keenya isiniis ummata quduraan ta'ina sii gale so saniifu amma wanniin dhufeefan faarsee bulaa firraa eega faarsee bulaa haaree duraan goota keeysan ture warra duraan goota keeysan jettanii TikTok irratti follow jala gootan warra gartee Facebook irratti follow jala gootan arraa arkitanii jechuudha
bakka isaan oolan bakka isaan jira amma ajandaa haarayaan isin gaddu fuutaa ajandaa maal jiru ajandaa adda qoodinsa ajandaa anaatu harargeedha tanaaf akkana nagootani anaa arsii tanaaf akkana nagootani anaa wallagga anaa walloo tanaaf akkana nagootani ajandaa kanaan isin gaddu fuutaani jechuudha dabarsiiti ajandaa amantilleen dhufu amma kunoo dilli wal fixu kun ajandaadha jechuudha sigale warra dheengadde isin footoo wajji ka'uudhaaf umraa tanatti wal caccabsaa turtan hundaatu arrachi jira sigale soo saniifu ifi eeggadhaa wal eegaa waliif tumsa bakka deemtanitti hayyoota keessanillee nama xiqqeessu qabsoo teessan nama xiqqeessu sigale jala yaatanillee isaanii wajji yeroo teessan hin gubina wal kabaja wajjiyaa wal dhageeffadhaa isin hin jennaa kun sheekka abbutaatii tanuma sheer walii godha nagayatti